yaa obboleewwan koo dhagahaa gabaasa akka ummanni keenya jaallatu rabbiisa yaa ilaahi irraa nu haqi zambiisa diiniidhaaf alarraan eeggannu gargaarsa jedhee wama uffate jiru ofirraa baasa dubartiitu warqee faaya ofirraa yaasa diiniin gaddaabbannaan duniyaan maal abbaasa nama rabbiif kenne isatu badhaasa nagaddee gabaasa guduunfatte galaana siriidhaan nu milkeesse karaan keetu caala ajabaka hunda himna jechuute saa waliin geenya alhamdulillahi tola rabbi keenya durillee seenaadhaan himamnaan nageenya ajaa'iba gumii dubartoota keenya warqee akkas jaallattu yaaftee lafa keenyaan diiniyaaf gumaachinaan agarreja keenyaan du'aa'ii hakadhannuuf obboleettoowwan keenya rabbiin nuuf dhagahaa beeka haajaa keenya achitti tawfisuu tahbasa jabee dunia tes gammachis diinin bakka keenyaan yaa Allah situ beeka hunda haja keenya inshallah keenya nu milkeessu mala nasridaan nu milkeessi karaan keetu caala alhamdulillahi wa rabbi nuuf kenne yaa namticha waan qabu rabbi isaatii kenne yaa rabbi tarjoome mu'mina waan qabne yaa rabbati kenniif namticha siif kenne kana durusee naadhaan himnaan naggeeffanne taarika islaamaa duraanii yaadanne hadiisa rasuulaa himnaan naggeeffanne jara karaa rabbii irratti duniyaa kenne rabbiin jaraaf kenne fi maqaamil haalaa nasridaan nu milkeessi karaan keetu caala gaafa duula Tabuuk taarika odeeffa